Damboo Waaqoo fi Saaraa jechuudha. Saariina uummata baay'ee dheekkamsiisee jira. Isaanuu kan dheekkaman immoo shamarran Oromoo irratti jechuudha. Shamarran Oromoo irratti baay'ee tokko dheekkamaa yeroo jechuudha. Dubartiin Oromoo gantuudha. Bakka lafa hundumaatti gantuudha jedhanii ma barreessu jechuudha. As deemanii achi deemanii gantuudha. Sa'aasii fi sa'achi walitti fidanii isa biyya alaa jiru isa biyya keessa jiru hunda walitti fidanii walitti coraniitu shamarranii Oromoo gantuudha. Isheen gufuu namatti taati. Bakka duubatti nama deebisti jedhanii warri dhiiraa jechuudha. Akkanatti baay'ee tokko intiniin ka'ee jira jechuudha. Komiidhamoo loladhamoo maayidhama garuu kun duraan dursee dhugaa dubbachuudhaaf gaa'illi nama kamiyyuu gaafa diiggatu baay'ee nama gaddisiisa. Gaa'ila jechuun waan ta'e wayii miti, meeshaa wayii miti, suuqii wayiis miti. Gaa'ila jechuun bakka wantoota jiran kana keessaa waan kenname keessaa inni hangafaaf inni kabajamaa inni guddaan inni itti namni milkaa'us inni itti namni bu'aa buufatus gaa'iladha. Kanaafuu gaa'ilatti hin qoosamu dhugaa dubbachuudhaaf. Namni baay'een akkuma salphaattu haasa'uu danda'a. Garuu Waaqoonni baay'ee tokko yeroo haasa'u interviyuu isaadha ilaaltanitti yoo ta'e afuura baafataa haasaa dhugaa Waaqanii interviyuu isaanii naan dhaggeeffadhu nan boo'iyyuuti. Walumaa gala interviyichi nama boossisa. Waa'ee biyyaas wal qabateetu waan ta'eef baay'ee nama boossisa. Innis baay'ee tokko gaddaa afuura baafataadha kan inni dubbate. Isaanuu immoo hin dubbanneeyyuuti. Baay'een isa galateeffadhayyuuti. Baay'een isa dinqisiifadhas dhugaa Waaqa. Beekaa jechuun akkas. Beekaa jechuun akka kanadha. Dubbatu baay'een dubbatu. Akkuma akkas ta'an qofa beeksisee sanuu utotti hin qophaa'in na gaafatte jedhee dubbachuun barbaadu jechuudhaan. Akkanumatti callisuma filate maaliif baay'ee itti miidhameera. Hamma danda'u yaaleera jedhe yoo argitanitti ta'e hamma danda'u yaaleera akka addan baaneef jechuudha. Yaaleera dhe. Egaa maal godhuu miti namoonni tokko tokko immoo maal jedhu bakka tokko tokkotti immoo barreeffamoota tokko yeroo dubbisu hammamiyyuu yoo ta'e dubartiin dhiira jaallatte dhiira sanaas jaalladheeratte itti hirmuu qabdu jedhanii barreeffamoota garaagaraa dubbisaan ture. Akkuma dhageenyetti akkuma seenaa isaaniirraa dhageenyettis interviyuu isaanii dhaggeeffatanitti yoo ta'e eessatti dhaggeeffadhe seetanii masara dhaabaa biratti dhaggeeffadhe. Maalidha miidiyaan isheen irratti jara dhiyeessite. Egaa Saaraatu dura jaallate, isheetu jaallate. Isheen Kanaadaa jiraatti inni Itoophiyaadha dhuftee cidha godhatan. Haala kanaanidha. Haa ta'u iyyuu malee kanas ta'e sanas gaa'ila garuu kan namaa milkeessu Waaqadha. Namni kamuu gaa'ila isaati yoo milkaa'e baay'ee filata. Osoo adda inkwaan gaa'ila miti rileeshnshiippiin akkam nama gaddisiisa seetan. Akkam nama boossisa. Boossaniin beektanii ibin gaa'ila jedhamee waan hunduu hojjetamee xumuramee qaamni lamaan tokko ta'ee jireenya eegalee mititi walitti dhufeenyi jaalallee koo minaamin hiriyaa koo ni jedhanu gaafa addaan hafe dhaabbatu addaan ba'u akkam nama gaddisiisa akkam nama boossisa akkam nama cabsa. Warri sinirra gahe. Gaa'illi immoo baay'ee ulfaataadha. Kanaaf baay'ee tokko namatti dhagahamaa siniin jedha dhugaa dubbachuudhaaf osoo araaramuun ni danda'ama ta'eeti osoo walitti deebi'uun danda'ama ta'e maal rakkoo qaba dhugaa na osoo araaramuun danda'ama ta'e walitti deebi'uun danda'ama ta'e bakka gaarii ture. Namoota yeroo baay'ee immoo namoota akkanatti beekamtii garaagaraa akkanatti beekamtii qabaatan kuniif immoo baay'ee rakkisaadha. Baay'ee rakkisaadha. Jireenya isaanii keessatti jechuudha. Milkaa'ina isaaniifaaf jechuudha. Wantoonni akkasii osoo isaan mudachuu baate bareedaadha. Namni hin beekamne uumaa eenyutu beeka?
Eetu beeka. Waa'ee isaa beeka. Namni kun garuu namoota baay'eetu isa hordofaa, namoota baay'eetu isa ilaalaa, isaaf kanuma warra akka isaa beekamtii qaban jechuudha. Wantoota garaagaraatiin hojii hojjetan artiidhaanii maaliidhaan artistoota maal na osoo nama mudachuu baate dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisa, hamilee namaallee cabsa. Namoonni baay'een immoo deemanii erga dubartiin gantuudha bakka kanuma dubbisaan oolee mataa na dhukkube egaa jechuun an hin beeku ammallee waan miidiyaa kanarra dhagaa jiruuni dubartiin naa dhuba ijoolleen dubartii madhamti waan man dhagaa jiruudhaan haasaara namoonni akkanumatti intinii jechaa jiru. Beeku garuu dhugaa dubbachuudhaan nan gadde jechuun yeroo baay'ee namoonni namaa fi waan tokko godhanii nama bashannansiisan namaa waan baay'ee hojjetanii yeroo gara jireenya isaanii deemnu gara jireenya isaanii immoo rakkoo baay'ee mudata jechuudha. Rakkoo adda addaatu isaan mudata. Garuu kanuma keessa darbaniitu kan isaan nama bashannansiisan argitan. Waan hamma gaa'ila jedhamu guddaan kun akkana ta'ee osoo jiru waaqoon jechuudha kana qabateetu garuu akkamitti akka nu bashannansiisaa ture argitanitti. Hirkoo ilaalaa turtan miti hundi keenya yookaan sa'aatii isaa eeggannu guyyaa isaa eeggannu kan irra deddeebinee ilaallu kan dura laallee guutuusa laallee kaanee citee yoo nutti dhufe teenyee ilaallu waan akkanaa osoo ofii isaanirra ga'ee jiru garuu nama akkamitti akka isaan bohaarsan kan isaanii dhiisan jechuudha. Osoo araaramanii dhugaa rabbii baay'ee bareedaa ture. Egaa hin beeknu gaa yaalameera jechuun gaa yaaleera karaa koo jennaani gaa akkuma beekamutti yaalameera. Egaa hidha waaqayyoo miti ta'e egaa maal goonaa miti dhugaa garuu an baay'ee tokkoon gadde nama kamuu haamilee wanti cabsu jiruuf jireenya isaa keessatti haamilee kan cabsuu fi isteeppii tokko duubatti wanti nama deebisu gaa'elli jalaa diigamudha. Gaa'elli diigamuu kan gaa'elli nama tokko jalaa hafuuni isteeppii tokko duubatti si deebisa silaa fuulduratti kan adeemuu qabdu jechuudha. Sammuun kee jireenya kee dhiibbaa hawaasaa jira, ilaalchi hawaasaa jira, dudubbiin tokko jira, namni nama tuttuquun illee jira, waan baay'ee jira jechuudha kallattii garaagaraanii. Egaa maal goonaa miti gaa osoo danda'amee araarsanii osoo danda'amee walitti deebisanii maa miti namni duruu walitti bu'aa hin deebi'asii. Bareedaa ture. Ani garuu baay'een gadde. Uummanni keenya immoo fuudhee afarsee shamarran Oromoo jedha. Ani shamarran Oromoo kun waan isaan hamma kanatti bakka jechuun ofii isaanii gaa'ila hin barbaadamu. Isaantu gaa'ila jiskamu, isaantu miidhamu. Fuudhanii marmaranii shamarran Oromootu gufuu ta'ee maalii keenyatti beekamtoota keenyatti artistoota keenyatti maalii keenyatti jedhanii karaadhaan shamarran Oromoo himatu jechuudha. Waan hunduu hireedha baay'ee carraadha bara. Carraadha. Yoo du'a ta'es carraadha. Yoo diigamu ta'es carraadha. Yoo milkaa'u ta'es carraadha. Meeqatu immoo waliin milkaa'ee kun uffataa jedhee bareedee jiraata. Isaanis carraadha. Inni waan ta'e irra geessu carraadha. Garuu akkanatti shamarran Oromoo jedhanii yoo soqee qubaatanii bareedaadha yoo lakkaa'anii shamarran Oromoo meeqa miliyoona meeqa sabni Oromoo iyyuu achi walakkaansaa shamarran yoo ta'e 15 waan hin guunneef garuu shamarran Oromoo jechuun baay'ee tokko hin ta'u. Warra kaaniif illee hamilee isaanii eeguun gaariidha. Jireenyi itti fufa anyways. Yaa jireenyi itti fufa uumaa gochuu hin danda'a faanan du'amu yoo ta'e hin ta'a yoo sirra ta'a yoo milkaa'a yoo dide immoo wajjin qileen seenamu bara hin seenamu ittuma fufamu. Kun immoo wanta kan isaa qofa miti. Isa qofa irratti waanuma ta'es miti isaan kaasanii amma kana tuultanii ol fuutanii isatti illee akka dhaga'amu gochuu miidiyaa hunduu akkanatti naasoo isatti illee akka waan isa bichaa ta'etti haasa'uun illee gaarii miti. Salphisu erga ta'e salphisu. Laal namni yuunnaa du'u awwaalanii galanii fataa jedhanii tattaanii hin haasa'u hin kolfu. Anduru mana warra du'aatti hin kolfamuun see dhugaa waaqa. Mana du'aatti hin kolfamuun see. Erga nama guddaa ta'e ofii makooyyuu du'a gahuu dhaquu jammaree
inni kaartaa haasee hin kolfa. Dubartoonni as ta'anii kan biraa odeessanii kolfuu. Edaa duraan ijoollummaadhaan yuun jedha. Dhugaadha jechuun maal sin ibsuufi nama yoo awwaaltee galtee baqa si jajjabeessuun dhiista. Itti fufta jechuudha. Addaan yoo baates yaa'u nama sanatti ulfaachuu danda'a. Maatii sanatti garuu yeroo sanaaf ulfaachuu danda'a. Yeroodhaa booda garuu noormaalii ta'a jechuudha yeroodhaa booda.